Guyyaa arraammoo yeroo hojiirra ooltanii kilaasii keessan galtan viidiyoo qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Jalqabuma yuutuubii kanaa sabskiraayib gochuudhaan laayikii koomentii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Kuni laayifii ijoollee mana arabaa jiranidhaa fi amma dhumaatti viidiyoo kana hordofaa isiniin jedha. Amma yeroo baay'ee shaayii nan jaaladha. Shaayii fi bishaan halkan yeroo bishaan noobadhe bishaan dhuga jedhe kilaasii koo fudhadhee galaan jira. Yoo malaalee akkasitti uffata koo bijaamaa koo jijjiirradhe fuula koo dhiqadhe fuula galgala yeroo hunda hojiirra ooltanii fuula dhiqachuun dirqama keessa. Sababni isaa muqatii fi oowwaa adda addaarra waan turtaniif galgala fuula dhiqattanii akkasuma saamunaadhaan shitti gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Faamilii naataan jedha. Yuutuubii sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Maatii jaalalaa kanaaf wanta irraa jaalattan wanta irraa jibbitan koomentii jalatti naaf qoodadha isiniin jedha. Isinan jaalladha. Kanaaf amma fuula keenya ishit goone saamunaadhaanii rifeensi keenyas gaafa reetti fakkaatti ishee akkas gadi qaafnee sooftiidhaan harka keenya xaxxaraganne bishaan keenya qorse al tokko bakka akkanumatti qabbati na godha ijoo maaliifi akkasitti limaatiin koo qabbatanii na guddisne abbi akkamiin dee maal jechuudha. Al bakka asuma dheeffataa jira al tokko fataa jedhan jedha. Yennaa galgala yeroo raftan fuula dhiqattanii baalizinii teessan hidhii teessan xiqqeeshotan irra lash godhula. Akkasitti sin dhungataas nan jira baay'ee sin jaalladha. Kaza akkasitti fuula koo baalizinii dibadhee ishit godhee kaza dhumarra sireetii irrattan baachuudha. Sireetii irrattan baagee nama biraa beet. Ani garuu dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa hojii xumuree jennaan kilaasuma galeen algaarra gangaladha malee akka tokko ijoollee tokko kichiniin ta'u hojii xumuree na kilaasii gangala saatii barbaade waan taane walmas hojiinis baay'ee waan baay'atu namatti tola. Nama kinoo akkasitti teenyee shaayii dhugaa jira. Yeroo hundammoo shaangulliitiin tunna biraan dhabamtu. Shaangulliitii tana baay'een jaalladha. Viidiyoo namni nu waraabus hin jiru kaafumaaf waraabban naqazzan nafti sissinee so shaayinis ne jala akkas taajira har'a garuu iraatan nyaanne kan sinne dhugaa dubbachuudhaaf buskuutuma tana fidadhee kilaasii galee maaliif hojjettan akka fedha kooti beqa waan na barbaachiste yeroo na barbaachisetu nyaadha malee waan na barbaachisu sana nyaadha malee dirqama akka biyyatti yeroo biyya jirru kaa iraata dirqama biddina garaa guutan malee shin jedhu mitire garuu biyya ormaatti akkasumatti waan argattee nyaattaa jira garuu nyaata dhabeellee miti. Kanaaf saadii kanatti buskuutuma na barbaachise shaayii immoo baay'een jaalladha. Shaayii kana kubbaayyaa kana tokko guyyaatti kubbaayyaa 3 dhugaa rabbii. Kanaaf faayidaa fi miidhaa isaa adda baafadhee illee hin barre. Kanaaf viidiyoo immoo addaan kutuun na ilaal gidduudhaan. Addaan kutan immoo dubatti deebi'a. Akkas immoo. Yoon akkas jechaa jiru kana amma irfoonii keessaa irfoon dhaabbii yoo akka faarfannaa waan dhaggeeffataa jiru sun fakkaata miti. Dhugaa rabbi bilbila irfoonii keessa homtuu hin jiru. Bilbilli suni irfoonii kanaan hin hojjetu. Zimbiloo irfoonii gurratti kaawwadhee muudii nafaa jira. Muudii nafaa jira. Asiif achi gara gaggala. Dakka sumedhe as qabbata bakka akkasumatti al tokko. Kanaaf waan jaallattan waan irra ibsaa dhaamsu falla. Oh my god ibsaan dhaamte laalamma qabsiifadheera. Kanaaf al tokko bakka zumanneef sammuu keessa firii gochuun dirqama keessanii waan irraa jaallattan koomentii jalatti lafa naa godhaa isiniin jedha. Akkasuma yuutuubii kana sabskiraayib laayikii sheer gochuu hin dagatinaa koomentii naa barreessadha. Irfoonii keessa bilbilli hin jiru maaluma fakkaan qabbatullee na baraan jiru. Kanaaf akkas isiniin jedha baay'een isin jaalladha nagaan naa turaadha. Waan jaallattan irra deebi'ee viidiyoo guyyaa biraa isiniifan hojjedha. Kuni turtii guyyaa jimaataati. Bu'aartii adda addaa qabadhe isiniifin dhiyaadha. Gadhuma kooti waan gadhumaatti waan na waliin tattaniif nagaan naa tura isiniin jaalladha. Sabboontuun bareedduu intala Oromoo intala guddisaa margaa.